Yoo nama dhaggeessu duraanuu akkanuma. Isiin soogidda bika takka keessaa dhabamtu. Nama lama waliin dubbatu garraan soogidda dhimeessite na fakkaatte bika hunda keessa seentu. Allaan eegaa mana haa dhufe bultii teessan keessatti gartee wallaahi cinqaama akka guddaa takka rakkataa jira. Isiniin kana walii araarsuudhaaf gartee waan hin carraayin hin jiru. Godaan hin seeyin hin qabu. Aboo waan si gasiin baasu wallaahi muka. Manni kun mirgaan itti qaba. Xiyyaa xiyya ta'uu beeku qabda. Si jalaa Usmaan keessan kutillaa taniin siidhaaf. Kai gabbay deem. Woodee ammaa qabdaa Deem miti. deddeemaa buli. Kai gabbay deem deddeeme akka. Galgaluu deddeemaa. Daddeemtuun siin maata ganta keessa luf luf Kai gadi. deemii kai gabbay deem. Qaalamee ganta keessa. Kaasanii kaasanii kaasaa illee borullee siin Us. geenye. Hinus. Akkuma ati garte kana jiraana kun us jaliin ustu deem jaliin hin deemtu taa jaliin hin teessu dhaabbatu hin dhaabbattu kun akkanuma waliin jiru. Addeetu mana sirraa fudhatte waa mana hin qabdanii eha anfirraa hin kee deema. Deemee deem. Tana sheexaana kuduraa. Kaameraa kee forjiitii kana laala garteemi. Keetiin caccabsa mana kai nurraa gabbay deem. Wayyaa ati Akkatti maquma kana isaa bartee maqaa forjiitii kajoo kan kaameraa kiyyaa kan silaa geesse silaa irraan tana Kai maal nurraa gabbay hin deem. Boomaa. Amala waliin caccabsate si duraa kaasuuf jira. Kai gabbay nurraa. Aboo. Akka ilaalan dubbii takka lama naa godina kai nurraa fuudhi gabbay. Kai nurraa gabbay ani kaameraa kana akkatti Aboo nurraa. Gadi taa'u kai nurraa gabbay gabbay kai ani siif itti. Aboo mana mana eessaa qabdaa miikata nurraa. Gabbay ani telefoona kanaa si fuudhee si. Yaa namaa taate. Obboleetti laa an sudaadheetiin. Anillee si sodaadha. Qatamaan billaa takkitti maxxansanii. Nama maxxansu. Ibsa Deematu. Si jalaa Usnaa waan biraas hin fakkaatini. Bilbila kana kun Wayi mana kee dhufeeti qoy. Adabadhu gattaa yoo sin taane immoo sin dho'a. Haala sammaan tana ammaa booda filmaata akkamitti as hin baasaa. Si maxxansa wallaahi lama sideemi. Sajii maxxansa jechaa Mana keetii miti. Manni kun mana yaaddoo sabaati mana keetii miti. Afaanii waan sin galchine keessa Yaaddoo sabaa mana naaf kenne khalaas. Haala sammaa booda irraa hojii jennee barga. Dharkina isaa afaaniin afaan irraa qabdi zibbaatti hoddiree. Ati afaan kee dura zibbaatti hodhadhu namillee itti Isaa- Teen beektu bakka duraan rakkoon sanii bara. Silaa tee beekte ee yaadidha. Atuu teen beektu. Nurraa usii nurraa usiidha. Saada. Billee adeesh dubbadhu mataan oguus hin dhoosani. Yaasiidhaan ammaa sadii sinni ati mi'a jalaa caljiidhe. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Daawwattootaa fi kabajamtoota chaanala keenya akkam isin nagayaa fayyaadha. Arraga waan addaa tokkoon isiniif qabadhee dhufe Yaasiin Maali wanti asin nu martu kai nurraa fuudhi gabbay deem. osoo hani haasofnaa maali? Maali ati kaameraas kakkaayyachuun kai mana Bagaan kana qabda. bagaan kaadde. Kai gabbay nurraa deeme isaa fi sii fi kaameraa kana hun beekoo kai nurraa fuudhi. Yoo siif hin ta'in kai gabbe obboleetii. Ati nurraa gabbay mana kana marachuu mirga ni qabda. Maali as teessee assalaamu alaikum. Ati maaltu sii kannee mirga? Hayyaa, kai gabbay. Ee sii kannee mirga qoyat? Naa kannamee jira hayyaa gabbay. Hayyaa Fudhadhu kana. nurraa gabbay. Akka sanaan gaamanne keessa jechuudha. Ee xiyya. Hanga sin baasu Akka manni akka kun sanaan. xiyyateen beektu ati. Eh, eh? Akka xiyyateen beektu dura. Achi booda Ani laa kutaa kana yaaddoon naa kanna jira kai nurraa gabbay. kutaa kana. Eh. Numaa kutaa kana si kannee? Eh. Kutaa kanaa miti. Naa kannamee jira kai Miidhaan gabbay. imaaraa Kutaa kana kana ol si mara ba'u. jayini kai nurraa gabbay. Foogii tana ol ba'uudhaafuu itti gaafatamtati. Gabbay hin jeeratu. Eessitti hin Ati gaafatamta? eessatti maaltuutu si fidee miiluma Ati kamiin maal si dhufte? fide qoy? Ati maal si fide? Miiluma kamiin dhufte? Miiluma kanaan Amma dhufte? nurraa usu. Kai gabbay deem. Amma nurraa usu. Kai gabbay deemi. Kaameeru Awoo matana maaluma mana kanatti ol naqee obboleessoo. Awoo tana saadaa akkuma kan boodatti nama Si fiatee harkaasaa deemtu kana waliin caccabsee isin gadi hin baasin kai nurraa deem. harkaasaa kanaa unuun geessu. Kai nurraa deemin jeer. Aboo usu nurraa ni naasawa. Allah larra ulee takka fidadde addaan sin Aboo waan sin dhahin gaana. Kai gabbay deem. Kai gabbay nurraa deem. Kai nurraa gabbay deemi sin jee bara. Si fi harkaasaa kee kaas keessu kana irraa dalagwaani. Kaameeraa kiyya meeqatti hin bita? Doolara 3000 hin bita. 3000. Talaata alf Kana doolara. foorjii moo? Talaata Kana alf foorjii doolara. dhaan akkana jettaa tola ta'ee bitooraan. Kai Kaameeraa gabbay kana deem. unuun geessu akkama. Kai gabbay deem. Silaa kaameeraa kana geesse. Akkaataan Hin kaameeraa geessu. kana caalu hin beektu. Cinaa hun geessu. Cinaa. Akkaataan kaameraa kana caalu hin beektu dura kaameraa irraan caalaa baraan. Nan beektu maali si godha. Kai nurraa gabbay deem. Amma dhuufite dhufuu dhiisi gattaa nurraa. Kai nurraa gabbay deemi jeer. Bay nurraa. Awwaan sin dhahin gaa amma ammaan tana yaa akhi. Bay nurraa kai gabbay deem. Isaa mana kana ol naqa yaa akhi. Awwaan si gasiin baasu wallaahi muka. Manni kun mirgaan itti qaba. Xiyyaa xiyya ta'uu beeku qabda. Si jalaa Usmaan keessan kutillaa taniin siidhaaf. Kai gabbay deem. Ansaa dachaa Biyyoon mara jeessa nu assalaamu alaikum. Aboo nurraa us nurraa us ajira. Jiraasuuf kakkabajaa kai gabbay nurraa deem kai maqaa xiyya. Laa dhageeffadhu if kabaji. Nabee taa dura siin beekaa maali? Hojii mana namuu mana kanaa dhiite kasi barbaada. Maali? Maal taate? Hin haasawini itti barnuma. Maal taate? Maali? Ati yoo isaa dhufte ma inni si hammate deemne. Maali? Maali? Maal taatan? Mana kana keessaa dalagaa ni qabanni. Si qaba mana keessa dalagaa. Ee. Mana kana irra dalagaa qabu beektu. Woodee muka ni warra Kai qabame. bee deemaatu yoo barbaade boodee naa jaasa. To'annaa Maal taate deema? Kai gabbee deem. Maal? Koo deemunni. Maal ta'e maal maal ta'e? Awwaati jaantu Sanuu sukkaanuu as kafte taa'ee bilisu. akka waan mana isaa se'ee bar Ati mana keeti. Ati mana keeti. Ati mana keeti. Ati mana keeti. Kiyya. Eenyu si kanne? Dhaltee qabda. Dhaltee qabda. Dhaltee qabda. Eenyu si kanne? Name yaaddoo naa kan. Woodee maal qabdaa Deem miti. deddeemaa buli. Kayyi gabbayi deem deddeeme. Galgaluu deddeemaa. Deddeemtuun siin maal ganda keessa luf luf Kayyi gadi. deemii kayyi gabbayi deem. Qaalamee ganda keessa. Awwaatuun kafnu goote micoon isaa. Kafnu goote kafnu goote jechaan olin namni mataa kafsi Ati godhe manni jiru. kun mana keeti. Ati manni kun mana keeti. Mana kiyyaa naa kan name naa kan Eenyu si name kanne? mirgaan qabaa. Eenyu Mirgaan qaba akkamitti? mirgaan qabaa rullee. Mirgaan hin qabu mirgaan qabdati. Kayyi gabbayi deemis hin jeebar. Riyaana namarraa os maal taate? Viidiyoo marachuun maal? Haa? Maal? Kaameraas keessa sanuu dubbii safaataan godhine kayyi gabbayi deem. Ati laa sheexaana guddaa beektaa? Sheexaana bahara keessaa saniin tokkoffaadhati. Si sheexaanaa bakka iyyuu dhufteetuma lixaa teesseetuma bakka mana Manni kun kiyya, manni Mana kun kee kiyya. bakka hin ta'in teesseeti kaameraa kayyuttee oh sanuu boontee teessaasa kayyi gabbayi deeme. Amma waa'ee kaameraa itti madhiisin duraayi. Kayyi gabbayi deeme jee. Sifi kaameraa kee Ati sagalee nama telefooniin ija jira Riyaana maal taate? Durraa oos ni haasawa. Inaasoitu. Kayyi gabbayi deeme. Saada. Gabbayi deemi gabbayi deemi. Intalli irraa jalti maal taate? Maaltu na callisise isa callisee haa dhufe haa. Ati usuri ati maal taate? Jette maal nurraa jalti haa maali? Alfeen nama lallabaa inni maal inni sila. Ati Kayyi gabbayi deeme. Ati eessa dhufte qoyi biyya kamiin dhufte qoyi biyya gisee. Biyyaa fedhe haa dhufu. Atuu gabbee naati ta'e naa ta'u jalti jira amma afaan nurraa qabadu Na galchee. Mana namaa gisee dhufe ilaali adabatee hudduun gad taa'ee haasoo nagayaa waan haati manaa siin jette caqasteeti malee manni kiyya gabbayi hin haasooyini akka akkami qoyi. Akka fedhe haa ta'u manni kiyya kiyya. Naa kanname naa kanname. An takkaa nama dheen beeku ammoo siin dha'u ta'an. Way si dhiirata haddaa na deeme amma. Aboo an. Kayyi gabbayi deeme. Jalti namarraa. Aboo muka tun duraa osoo shaqabbileesoo. Biyya horsiisuun danda'u bartuun. Tuni laal. Bar ati siituu yaaddoo manaa baase. Yaaddoo manaa baastee ta'e atuu miila keetiin asi deddeemu jirtu waan ati deemu jirtu of isin beeku. Haaya akhbaara Kayyi haaraya. gabbayi gabbayi deemin jeera. Akhbaara haaraya isaa fidde warraan tan waan kuman qabne polotikaa ati maaltu Ati siin. waa'ee yaaddoo si galchi jiru. Politikaa usii beeka. Riyaana ati waa'ee yaaddoo maaltu si galchi? Meelaan. Fadhee bee fadhee taa maaltu si nagee mana si hajjee keessa taasii hin jenneemi? Naangee. Waa'ee isaa sumaa hunda quuree usi caljisaa jiree. Asitti badee maqaa keessa kaasee. Maqaa keessa kaasee. Yoo ta'e nama kaastee waa. Waa'ee isaa maaltu si nagee farullee haa baatu farullee haa dhaqu ati maal si nagee? Kan itti dubbadhee isa. Sagalee namatti ol hin kaasin. Sagalee namatti ol hin kaasin taniin si dhaamu. Sagalee namatti ol hin Ni kaasin. kaasa. Arrallee godhullee ni kaasa namni na dhorku jiru laalan. Kayyi gabbayi deemu. Eenyu? Ni kaasa ni kaasa ni kaasa arrallee godhullee siin Us. geenye. Hinus. Saasitu ati Us naan kamitti jaasaa isii hojii ijoollee kana isaan na jiraatu se'e. qonna tokko keessa. Akkuma ati garte kana jiraana kun us jaliin ustu deem jaliin hin deemtu taa jaliin hin teessu dhaabbatu hin dhaabbattu kun akkanuma waliin jiru. Addeetu mana sirraa fudhatte waa mana hin qabdanii eha anfirraa een kee deema. Deemee deem. Tana sheexaana kuduraa. Laal an dubbii lamaa fi wanta kan barbaadu laal ammaan tana. Kaameraa kee forjiitii kana laal agarteemi keetiin caccabsa mana kee nurraa gabbayi deemu. Wayyaa ati Akkatti maquma kana isaa bartee maqaa forjiitii kajoo kan kaameraa kiyyaan silaa geesse silaa irraan tana Kee maal nurraa gabbayi deemu. Boomaa. Amma laal waliin caccabsate si duraa kaasuu jira. Kee gabbayi nurraa. Abooga. Ammaan tana laal dubbii takka lama naa jiru godina kee nurraa fuudhi gabbayi kee nurraa gabbayi ani kaameraa kana akkatti Aboo gattaa nurraa. Gadi taa'u kee nurraa gabbayi gabbayi kee an siif itti. Aboo mana mana isaa qabdaa mi katan nurraa. Gabbayi an telefoona kanaaf si fuudhee si. Riyaana maal taate? Kee gabbayi. Yee namni kun na bara dhufe mana si bira dhufne ammoo if kabajaa. Amma wayii kilmaata kan baasu. Kalaas. Obboleetti laa an sudaadheetiin an sudaadheetiin. Qatamaan billaa takkitti si gaafatu maxxansanii. Si jala osnaa waan biraatti hin fakkaatini. Bilbila kan gootu kana gataa itti amma wayii kilmaata kan baasin. Namni kun nu bira dhufe Wayi mana kee dhufeeti qoyi. Kaameraan bikka fedhe ta'uu bikka qabu. Mana bikka fedhe mana obboleessa kiyyaati bikkaan fedheen haadhan. Amma wayii kilmaata kan Sinaqa. Adabadhu gattaa yoo sin taane immoo sin dho'a. Kalaas ammaan tana amma wayii kilmaata kan itti as baasan. Siin maxxansa olaa lama sidhani. Mana keetii miti. Manni kun mana yaaddoo sabaati mana keetii miti. Afaanii waan sin galchine keessa Yaaddoo sabaa mana naaf kenne khalaas. laal isiin tun bakka akkanuma teesseeti. Tuffii Haala namaa eegdu. tuffii ati namaa qabdu laal. Haana eegdu maal? Kalaas amma wayii irraa osoo hin barga. Dharkira isaa afaaniin afaan irraa qabdi zibbaatti hoddiree. Ati afaan kee dura zibbaatti hodhadhu namni illee Isaa ta'u. os jeen dura. Ati usuma jedhituma sin Teen danda'ani. beektu bakka duraa rakkoon sanii bara. Silaa tee beeyte ee yaadidha. Atuu teen beektu. Teen beeytu. Nurraa usafaani. Miilli as deemaa ooltuun kun kamaaliiti. Sida kala sida kala. Ati gattaa'uuti deemu namarraa gadi. Gadillee taa'u nallee beektu maalitti si beekaa? Gulillee si beekaa. Riyaana harka kana nama si darbin usii gattaa Ishuma waan immoo. hin jeen. Nurraa si haydee nurraa. Ishii ishee. Riyaana ammoo si kana jira Nurraa hin deemu Ankalama maal si deema? deebisuu nu banne ammoo siin kabaje Nurraa malee. dabbee deemu. Qasaman billaa siin kabaje malee. Kabajini kay nurraa Siin deemu. kabaje Ati jira. kabajaan qabda yoo caltii yookaan inni rool. Abooti yoo. Kabajaa kee lammataa irra cafaqadhu kay deemu. Cafaqadhu. Nurraa usii nurraa usiidha. Saada. Billaa aleesh dubbadhu mataan oguusin Inus dhufan. Yaasiidhaan amma sadii sinni ati mee jalaa caltii mee. Anuse. Riyaana ammoo. Anuse awwaan ati nanga ittiin waan godha abshir. خلاص من راجل جاي مثلا وقستني جرت سلتشوتو أتي نص سيني نص أما بعد كل ما نص دبزي ريانا راجل جي Nama mana kee manni kun mana keetiin dhufe naasooyini kisina Amma ati kaate moo isiitu kaate kana? Isiin Tuttuqin jahin ayyee. خلاص انتو دفعنا راس صندوق خلاص راجل جي Maana tuttuqa. Obboleetti dura. Kana usiin nyaate bara. Telefoona kee laaquu taami. Gattaa telefoona kee laaqadhu. قبل ما خلا خلاص ياسين راجل جي أما Kalaas nurraa usaafani. كاميرا يسي كاته مو سي كاته Anaa kaate. خلاص ये Isii dakala. خلاص Foorjiitti maarree maarree eessa? Ijoollee lafanii telefoona laa. Laaquu jirtu anis geemii dhabatu ta'a haadha geemiidha. Calji waan nurraa gadi. waan taphattu taphadhu duraanuu siif telefoonni adda addaa telefoonni Teessee afaan bahuun tarkeessi. Waan isiin hin dakalle. telefoona kee waan wallaachu lallaaqadhu خلاص هي تليفونك هيلاك ولا لا كنت Saada micoon tun garaa kan oguste wallaahi wa billahi. Waan isin dakalla keessa dubbatti. مليون نمان دغايش درانو كلمة isin soo gudda bika takka keessaa dhabamtu nama lama waliin dubbatu garraan soo guddaa dhimma eessite fakkaate bika hunda keessa Allaan eegaa mana haa dhufe bultii teessan keessatti gartee wallaahi cinqaama akka guddaa takka rakkataa jira. Ayee. Isiniin kana walii araarsuudhaaf gartee waan inni hin carraa'in hin jiru. Godaan hin seeyin hin qabu. Itti yaadutu hin jira kan guyyaa jechuudha. Maali? Ani bultiin hin qabaami niin beeka jechuudha. Waan naan haasoo jira dhufeef siif. Guyyaa ture maaliin jee inni beektaa? Deemi ijoollee ta'e ilaaladhu. Deemi galiin jee. Gadi jettee dhagee. Ee haasaadha. Hattuun sanuu ani gizeen isaan jiru beekadhu hattuun sanuu silaa ati mana jiraatte eeha mana isa waan seentu akka ati mana hin jirre hattuun hubatteetii gartee mana san mana kee seente akka gartee adowwiin sumaafuu matama keetiifuu gartee sin tuffanne deemi gali ammaan booda mana keetirraa hin bahin saadaas naatti dubbata deemi gali hin jeen ati maaliif gallakkiste? Ammaan gallakkise gaa nama guddaa miilaan deemu akkam godhati mana dhorka nama deemu faru miilaanidhaan laanuu ifiif deeme akkam godhati isa deebisuu hin danda'an laanuu nama ifii kee deemu miila hidheeti mana ijoollee ta'e taatee hidhee hin danda'ani kee kutee ifiif kutee. Dhugaa dubbachuudhaaf dhugaa wallaahi. Isumaa ol seenee daqiiqaa meeqa na biran taa'ee isiillee jala dhuftee awwaala dhoyte hoggaa akkasii kamigaa isaa wal jala dhuftanii akkamitti isaa wal jala dhuftan naan jetti. Hayi namni kun laanoo asii dhufee xiqqoo dhaabbate duraan deemtee jirti moo kam isumaa dhufee xiqqishoo dhaabbate isin jala dhufte wal quba qaban wal quba qaban isaan namni wal quba qabu wal jala deema mana isaan isaa wal jala nan gaafatini maaf isin gaafan. Oggusiif si fakkaatte malee. Ammaan na fakkaatte laanoo wal quba qabanii. Laanni beektaa ani inni yaaduun gisee naa himu si galee yaaduun gisee naa himu Wallahi saadaan gartee akkuma isiin waan bira yaaddi malee eha awwaan takka waan micoota irraa gartee isiin micoota jaatate waa'ee dubbatti ani immoo san hin qabu shakkumaaf akkana dubbatti garuu immoo isii manarraa baasii jeetiin hin jira. Samaa waa uma kiyyatu dubbachaa ooltan isin gurruma kanaanuu isin dhaga'uun fadhaan. Deema xirrik xirrik wucii hin da'uun kasii beeti. Maga. Bay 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 magan magan. Kooti alhamdulillah. Dubbi mutaan gargalchitee kottu waan ijaaraa dubbattanii akkami waa isin dubban isuma tamana kan hunda karbaa jirtu. Quban qabdu wal quban qaban jetta atillee wajjiir tana fakkaatu wal quban qaban isin guutuun wal quba qabdan. Laa quban qaban ani haqaan dubbadhaan haqarraan deebi'an. Duuba wal quba qabaachuu baatan ellaanuu isaa isaa maal wal jala yaalfan. Gisee hundoo gisee yoo deemte isuma ol seenaa dhufte inni yoo deeme isuma isaa hundinuu wal jala yaalu nasiibii kanaan jiru. Nasiiba malee. Ni beektaa akka tasaa gartee nama wal dhufuun ni mala. Ati immoo gartee jarri kun wal quba qabattee gartee waan bira fudhachuu fudhatte amma akkaan silaalutti. Wal quba qabanii. Laa akkasii miti. Namni aggaxaamii yookaan immoo waan takka taatee inni numa jirti. Ati immoo si fakkaatte ahaa jarri kun gartee wal quba qaba abadan jetteeti qalbiin ta'e Akka fudhattu ni Laa qalbiitii jaamite laanu gooma dirree ta'a ati bar waan dirree ta'a. Laa dirree ani. Guyyaa sadi guutuu dhabamte dalagaan seenattee huccuu sii gurrattee kutte moo kam isumaa xiqqoo dhaabbatee dhufe ulaa inni isaa dhuftee jaa ani mataa oofistan isin guutuun keessan hoo mataa na Ana mala giseen as dhufellee wallahi giseen as dhufee miqoota na dubbadhee makkana mataan dhoowwa. Eeqa annumaa ka isin gartee wajjiin manaan keessa jiraatu niin ajaa'iba akka jabatti ajaa'iba. Akkam goonare. Mataan dhoowwati yaa'u si dhiisi maal jettu isa? Ani amma matuma keetu si shakkeetiin jira maaliif ji? Maaliif? Bikka inni jiru nageessi yeroo meeqaa si jeemu akka maaliif nageessi itteetu akka inni yaadu mana kana galootuun feetu afaaniin jetta malee. Sibiriyaan illee takkuma eewwa. Atillee akka mana kana galootu. Anillee moo? Een feetu. Maaliif nageessi yeroo meeqaa nageessi yaasin si jeemu akka maaliif itteeree ni beeka. Dalagaa hin jiru bikka inni galuun si jee bikka inni itti galu. Bikkuma dalagaa gurbaa achuma bulaa achuma jiraata gurbaan. Bikka biraa bikka jiraatu hin jiru hin qabu. Amma nageessitamoo bikka inni Yoo galu bikka deemu jiraatellee mana malee. Amma bikka inni galu nageessitamoo nan geessitu. Siin geessa. Bikka inni gartee yeroo takka takka dhaqu niin beeka siin geessa. Garuu immoo sana alatti gartee bikkuma dalagaatti malee biraan qabu. Garuu siin geessa. Laal hanga ammaan tana ati gartee intala kabajaa qabdu haadha ijoolleeti maaliif gartee mana keessaa deemtee namni kabajaa qabu deemee jaarsa bakka takkatti illee irra bashu. Yaa illee maaliif gartee ala gootan jeeti. Ana immoo bultii keessa keessa takkaa shirallee yaadeen beeku takkaa ati immoo Allah alam gartee ammoo. Ifa wajjin qabdee maa fidee hoggaa dhuftu kana maa qabdee guyyaa takka ifa wajjin fiddee hin dubbisin. Alaa namni tokko wal bira fidee waliin nama haasa'u mana anis kophaa isaas kophaa waan hin taane mana ilaalu. Atichi odeeta kaa yaa'u hin teessu. Maalitti wal ilaalu maali mana kanaa ol fe'aa itti godhuu hin danda'an akkam godhee ijaa Ammaaliif itti carraa godhee. jira saasa ta'e qoy mee rabbi sodaadhuuti. Ammaaliif gartee isa kana aboo. Haalaas gaaffii dhiisaa itti wal bira nu kaa'i. Ammaan tanaati bikka inni galuu ni beektaami. Bikka inni daddaqu ni beektaa bikka san dhalaan ni jirti. Dhalaan inni hojii deemu jiru ni jirti sila. Hin jirtu hin jirtu abadan hin jirtu. Tuba isaa fiddeeti Riyaanaan dhalaa wajjin harkee dhalaa sadii harkarra kaadhe kana wajji bashannanaa deemettee natti himtire. Tana kijibduu buuftuu dhiisnurraa. Akkamitti dhiisa namni waan ijaan harke malee dubbata. Laa. Bikkuma dhalaa Waan namni jirtu siin rakkoo jiru jedhu bikkuma dhalaan jiru rakkoo jiru Namni malee. waan guutu siin jedhu abadan taniin si dhaamu. Isin maala dhaabbattee jiru dandeessuu isin hin harkirre. Tun intaltee kijibduudha. Kijibduu waan gartee laa walumaa laayitee wali siimmoo ati tana akkamitti amantasa? Akkamitti nama neree haala dhugaan fakkeessite akkanatti harkee dhalaa wajjin deemaa yaaddoo isaa dhalaa sadii hojii deemuun harkee bikka dhalaan jirtu dhabu jira sokkaa dalagaa. Namammaan tanaa si namammaan tanaa obboleessa. Namuma baafadhu hatta obboleessa gartee wajjin dhalatan hin amanin. Waan namni si jiru akka hin amanin waan agarte masakkari waan ammoo hin arkin harka ittee dhagee ittee nama wanni hin godhin waan balleessin ta'e. Haala gabaabdutti fuutee dhageessu. Siin geessa? Hayi siin geessa. Akkas betaani? Eewa. Hayi laal gama kiyyaan rakkoon takka akkan dhufne. Ayee maallee akkam ta'uu feetare? Garuu immoo isaan gartee as fidee Isa asitti. Yaada bareeda kunillee isa bira dhageessu baannaan ammoo isa fiduu yaada bareedaadha isa fiddee. Eegaa dhiyoo tana bar siin geessa jeetiin hin mijjooyine achiin hafne. Eewa kan mana sossobu jirta miti. Laa nuuf hin mijaa'ini saniifuu ammaan tana Haala samma fidii rakkoo isaa gaafadhu. Atichitti gartee si geessuurra yoon isa gartee mana kana fidee akkasi gartee waa na fakkaata. Alatti yaa'ee shaaraa gubbaa dhaabbatanii yaa'een godhanii fi Laa yaa'e. Eegaa tana fakkaatiin siin jedhu waan biraa mana biraan jirtu. Rakkoon takka hin jirtu gaasii ilaalama. Hayyee gaazexoota keenyaa fi kabajamtoota keenya jechuudha. Saniifuu viidiyoo itti aanu eeggadhaadha. Hangartee isaan lamaan wal agarsiisee inshaallah viidiyoo itti aanutti takkaa'uu isiin geessa yookaan immoo isaan fida lamaan keessaa inshaallah tokko laatiin godha. Saniifuu viidiyoo irratti itti aanu gubbatti daawwadhaan isiniin jedha. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.